Rabbi isaan haa gargaaru. Qilleensarraan karaan baheetu. Mucaan kun manuma kana nu wajji galee nyaata malee aalamni inni wajji haasawu aalama biroo. Intalti tun asumaa nyaattee dhuydi malee aalamni isiin qabdu aalama birooti ka wajji haasoytu. Kana keessa warri cubbuu ka sharrii al oolu sun qilleensa kanarra jiratu. Kana gaararraa gad buusantu qilleensarraa buusuu jechuudha bar. Ni beektaa maqaan maanaa isaa ni beektaa qilleensarraa buusuu jechuu bar. Intala qilleensarraa buusan gurbaa qilleensarraa buusan ni beektaa. Ni beeka dubri beekaa usa dubri. Dhugaa naafi haawwan keenya sun beekuudha kun. Kanneen kun. Qilleensarraa daawuloot godhii gad buusanii bar namtichaa'u. Namtichaa'u qilleensarraa buusanii bar gaara jiraa bar namtichi. Shamarran hedduu qilleensarraa buuse namni. Wanni qilleensarraa buusan hangam takka nama wajji deemti. Ta lafatti wali wal agarreewu afaan itti wallaallee ta qilleensarraa buusan. Asin nikaa goonee baatii takka booda tilifoonumarra wal lolanii walii kan ammas duuba. Ani hin beeku kana. Hin beeku an gowwaadha. Tilifoona irratti tilifoonumarra fuudhee tilifoonarra hiika. Akkanatti inni intala takka an bar nabi haasawaan na bira jira barbaaba hogan haasawu gowwaan seenaa. Intala takkan akkana inni kaa godhadhee yaa sheekh. Wama xiqqoo takka tilifoonumarra wal fuune tilifoonorra wal lollee akkana jeeni nikaan kiyya sun jiraa naan ja'a bar. Kana wakkalaame isiinis akkas naan jetti. Akkanaan mucaa tokko rabbi waliin nu fide eeysatti akkanuma qilleensumarra wal. Dhubaan karaamaa qilleensan maraan maran hin qabu maaliin namaa godhaan maal godhina ciqqan akkana wakkalaame. Duuba yoo akkanuma oduma tilifoona walii haasofnaa boodan taate an sii wii keewu naan jee bar yaa sheekha bu'e moo ni jira. Eh miskiina wallah. Mee akkam abbaa kiyyaatiin godhame. Mee akkamuma abbaa kiyyaatiin godhame. Akka nama ilmoo qabutti na yaachisa. Intalti tun akkanatti sobamtee qilleensarra fashalullee hin fedhu ani. Mucaan kiyya sunilleen akkas ta'uu hin fedhu. Mucaan keenya ijoolleen sun hundi teenya. Ijoolluma teenya. Yaa dubra keenya. Jaarsa ganaa qilleensarraa buusan yoo kan al oolaa jiraattan yeroo isinit dhumaa waa qara'aa waa baradhaa jaarsa keessan ufumaaf dhufatu. Qilleensarraa buusuuf hin ifaajinaatu. Yaa dargaggeessa kana dargaggeessan naa geessitan dhaamsa. Dubra qilleensarraa buusu jirtu kana wakalaame. Yaa balleessoonni qilleensarraa buusan akka isiin jirtuun beekan kana wakalaame. Namni afaan hin hoggaasa'u hundi gaariidha. Yoggaa wal bira gad taa'e immoo jawweenis jawweedha, buutinis buutiidha, qeerransinis qeerransa. Akkasi beeki kana. Yoggaa haasawa duraas namni nagaya, yoggaa wal bira gad taa'e ka Rabbi duraan jawwee godhee uume jawwuma san deebi'a. Ka qeerransaati qeerransuma deebi'a. Ka buutitis buutit deebi'a. Qilleensarraa buusuun cinqamin lafa jira namni. Namni lafa jira. Mana sii dhufaa taa'ii eegi. Jecha lallaafaa fokkataa nama nama kajeelchisu. Dubartii Islaamaa dirqamni siidhaa yoo haadha ilmaanii taate ilmaan tarbiyaa godhuun ilmaan guddisuun dirqama jabaadha. Namni haadha ilmaanii as keessaan dhabamu warri biroolleen dubri kun amata lamaa sadii booda ilmaan ka qabuu keessa jira. Namni Rabbi ilmoo isin razzaqe ilmoo diinirra guddisaa. Dura isintu itti fayyadata, san booda ummataa itti fayyadata, Dirre Dhawaa itti fayyadata. Ilma adaba qabu, ka barnoota barate, ka kabajaa qabu, ka ganda kabaju. Ilma san hoggaa barsiifne Dirre Dhawaa itti fayyadata. Dirre Dhawaa bulcha, Dirre Dhawaa hojjata. Itoophiyaa hojjata. Afrikaa itti haajama. Ijoollee waan gurgudda irratti haa guddifnu, waan kabajaa qabu irratti. Haadha laaftuu hin ta'in haadha. Haadha mana taaloo dhayxee mucaasii suuraa achirra laalte kun akka kanatti naa muriif jettu. Ee miskiina wallah. Silaa dhaluu baatte nama horuu hedduu qabna. Haati kana osoo horuu baatteen fedhaan duuba. Isiinuu ganaa ta guddisanii ilmoo maal naa guddiftu. Irra deebi'utti haajama. Kunoo laal akka kanatti naa muriif jennu. Mucaa nagayaa xiqqaa kana. Akkasi mataa jala qaltee harka qabdee deemtin ammas. Akka nama ajaa'ibummaas mabsuuxi irraa isiin. Akka iida faa akkas gooti. Iida faa laal ijoollee na kijibsi iida mina kijibsi. Harka fiitin ilmoo gara biroo oofte. Ilmoo teenya jaalala Rabbi irra guddifna, jaalala Qur'aana irra guddifna, jaalala Nabi Muhammad irra guddifna. Jaalala artistoota irratti himi. Jaalala warra fiilima dalagu irratti himi. Jaalala tana irratti himi ka guddifnu. Jaalala warra kubbaa taphatuuti himi. Mucaan kiyya maarroodha deeggara san jaalata jedhanii ee miskiina wallahi. Mucaa maal qabda? Qaata kennitee bar mucaa maquma nyaachisu ati bar wanni qabdu nyaachisu. Mucaan ammoo qaata kennamee bar. Sumaa kennee bar. Ka warra ati biratti dhaadheessitee sani mucaan. Ijoolleen wama haati bira dhaadheessiteetu bira jabduudha. Ijoollee jaalala sahaabarra guddifna malee, jaalala diinirra guddifna malee, jaalala wallistootaa, jaalala walliftuudha, jaalala diraamaadha. Kolkoloo. Hin horin. Yoo kana goote hin horin. Hin dhalin dhiisi. Nama nu dhalu Oromoon hedduu qabdi. Kolkoloo. Haa horanii ka biroo. Hin horin ati. Horuu hin taatu. Teetifuu tartiiban qabdu. Hin dhalin. Yoo akkana godhuu deemte hin dhalin. Anaa si himata. Diliin teetuu si geessi. Maata ilmoo ofirra idaata. Teetuu si geessi sanumaan cilaawi. Maal gootaa miskiina kan ofirra idaata. Horta qat godhii qabi. Wanni biroo hundi rakisha. Diinii qaalii. Waan biroo ijoolleen bakka feetee agarte. Diin qaali immoo. Gaaf tokko ani biyya Austraaliyaa dhaqe. Qissaa tokko dhaga'e. Barsiiftuun ijoolleedhaan ati maal ta'uu feetaa jetteen. Akkas hin jeniini? Maal ta'uu feeta waan jedhan tokko ni jiraami? Ati maal ta'uu feetaa jennaan kun an doktooran ta'uu fedhaa, an injineeran ta'uu fedhaa, ani maarroon ta'uu fedhaa. Namuu jeetu mucaa tokko ka islaamaa tokko jira haadha jabduu manaa qaba biyya faranjiitti du'a. Ijoollee tana hoggaa rafuu deemtu Qawmiin qissaa wayii itti qaraatee raffifti ijoollee duuba. Kanuma kanaaf qissaa wayii himaniif mucaan siree isarra ciise ati kursii as kaa'attee qissaa wayii tokko himtaaf afaanuma. Oduma qissaa keessan dhaggeeffatu rafatu. Kanuma kanaaf qissaa gaa namni wama beeku hima gaa. Akkana gaa amma rakkoon asii beeka. Haati ufiifuu wallisaa kana dullootaa fi haarawa jidduu kana dhaadheessaa guddatte. Wallee dura baate hundi mana siitti olii gad kana afeeraa guddatte. Barca bocol ee miskiina wallaahi. Barca bocol kana keessa guddatte. Silaa ilmoo maal itti himti? Maal himtiif silaa? Mucaan kuni haati isaa tun qissaa Abbaa Bakrii itti himaa oolti haati Islaamaa tun ta biyya faranjii jirtu. Rabbumaan nu rakisheessee bara. Booda ati maal ta'uu feete jennaan an Abuu Bakriin ta'uu fedhaa jee bara. Barsiiftuun Abii Bakri takka hin dhageenye. Warra saayinstoota hayyoota faranjii silaa ta'e ni beeyti. Maali inni Abuu Bakriin kun? Abbaa Bakriiti. Abbaa Bakriin ta'uu fedha. Haadha yaamte duuba. Haadha mucaa kanaa yaamte duuba. Jarri waa barachuu fedha. Duudaadhaami. Haadha yaamanii mucaan kee Abbaa Bakriin ta'uu fedha jee Abbaa Bakriin kun maalii jetteen hima. Abbaa Bakrii siifin himaa guyyaa boqannaa guyyaa akkanaa mana kiyya koottu laaqana wajji nyaannaa jette. Mana afeertee qissaa Abbaa Bakrii jalaa kaaftee himteef duuba. Oo. Islaamoyte namittiin sun matummaan siiti. Haati ergaa jabaa ilmoo irratti godhuu dandeessi duuba. Ganda garaadaa kana qissaa kana gizee hedduun hima. Ganda Garaadaa kana anaa akkana boolis mareetitti as deemu ijoolleen dubraa xixiqqoon ama saddeetii dukkaana irraa waa bituu oruutu anumaan walitti futtugu jenne. Dubri tun mataa qullaa yaati dubri xixiqqaan tun. Dirqama illee hin qabdu haqiiqaa yoo taate. Takka yoggaa na garte huccuma sii tana ol deebiftee asirra uffatte jedhe. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina akkami nama ajaa'ibsi. Silaa bakki dhoysanuu ee wallaahi. Umritti biyyoo san irraa fudhu. Huccuma tana asirra uffatte jedhe. Maaliif akkana gootaa jetteen tun wal qixaa beek. Maa akkana goot jennaan sheekhan gartuu jetteen dantaa isaa jetteen. Mee jarrabi ati laa. Wal qixa ijoolleen sun. Sheekhan gartuu jetteen tun dantaa isaa jetteen. Maal irraa beekta amma kana? Haadhaatu haadha danteetu miciyyoo tana duuba mana jira. Dantaa isaa ta'uma jettu tana duuba. Tanas haadha sattaradhaa guyyuu jettuu duuba jira. Ilmoon haadha abbaa fakkaattii beeka. Wallaahi silaa haati iyyaalloon odoo ilmoo horuu baattee hin fedha duuba. Ufillee baddee ilmollee balleessite. Maal godhan? Duniyaa harka kee hin jirtu duniyaa rabbii akka uume hadaraa nama fashale wajjiin hin fashalina qaceellotti uf eegaatu. Madrasaa keessatti gaaf tokko gaafii dhiyeessanii Rawdatul Atfaal jedhanii oolmaa daa'immanii. Ati maal yaaddaa, maal ta'uu feetaa jedhanii mucaa tokko wayta gaafatan, ani nama kubbaa taphatun ta'uu fedhaa jee tokko. Gaafuma san nama biroo dabarsanii mucaa biroo gaafa ati maal ta'uu an sahaaban ta'uu fedhaa jee. Ergaan tun ergaa eenyuti? Ijoolleen tun amma deebisaa kana asitti tolchite amma ofiif tolchite. Maal jettan? Ammoo tolchite ijoolleen deebisaa kana. Ha'aa barnoota duubaa qabdu ka haadha fi abbaa sanirraayi deebisaa kennite. Sahaabaa isa bira qaali, haadha bira qaaleessi. Qur'aana bira qaali, haadha bira qaaleessi. Mooraa tiyya dhufee namni tokko mucaa kiyya xiqqaa irraa xiqqaati. Ammaa amatuma jaha. Ati doktora taataa jeen. A'aa an doktoran ta'u jee. An sheekan ta'a jee. Walli anuma laaleensa. Gara an doktoran ta'u jeen an sheekan ta'a. Miskiina wallaahi. Maaltu mucaa san keessaa dubbate anillee sheeka ta'e takkaan jenneeni kana kalaami. Laali ilmoon tun ilmoon haadha fakkaatti. Ilmoon abba fakkaatti. Waa garii jazaa teenya oomishaa jirra. Ashaaraa fokkattuu ilmoorra keenye umrii imimmaan ciqilee riganne. Ashaaraa fokkattuu ilmoo akka malee guddifne ciqileedhaan riganne imimmaan. Imimmaan bar silaa qubumaan rigatanii mi? Gariin hujii teenya waan nuti hojjenne. Inshallah hedduun isin dheeradhellee dheeradhullee ree an dhaabbatutti jira isin taa'u jirtanii. Kanuma kanaan odoo kaba'atu hin dadhabne kaba'atamu dadhabaa jedhan zamana garii akkasii jira. Rabbi barakaa isin haa taasisu. Ani wanni Dirre Dhawarraa fedhu shamarran Dirre Dhawaa shamarran da'waa godhu ka barnootattis jabaa ka da'wattis jabaa isin kana keessaa barbaadaan duuba. Arguun barbaada. Dirreen Dhawaa burqaa amantiiti, burqaa hijaaba kanaati duuba. Hijaaba amma uffattan kana eenyu Itoophiyaa raabsanii beeytanii? Hin beeytan gaafa san ni hin dhalanne isin duuba. Amata 25, 26, 27 eessa jira dubri kun? Hin jiru kun. Yoo jiraatellee daa'ima haati amma harma afaan keessu yoo ta'e malee. Hijaaba kana gaafa dura ganda kana finne. Dubri keenya dubra maal waa qabnaami? Jaartiin teenya qafiira dheyxee Taayiwaan dheyxee odoon tumamne hin galtu duuba. Osoo hin dhawamne. Haati Ammaar qafiira dheyxee guyyuu dhawamtee galti. Guyyuu dhawanii hokkolaa galti gaafa garii. Sababaan maali ni beektaa? Hijaaba kana. Eessaa korronye nuti? Gaafa mootummaan Dargii diigamee keellaan hundi walitti diigamee biyya Somaalee tanarraa shamarran hijaaba qaban Dirre Dhawaa kanatti ol faca'an. Akkasi beeka. Yeroo dubartii daawaa goonu hijaaba kana achirraa horronyee taraa duraatiif masgida Bilaal ka amma jiru kun xiqqaa tokkootu hulaa bira ture. Namoonni manguddoon namni gaafa san jiru beekuu mala. Masgida xiqqishaa tokko jira. Masgida xiqqaa kana keessatti dubartii hedduu walitti qabnee daawaa goonee achumaan Taayiwaan dhaqanii hijaaba bitatan. Hijaaba Itoophiyaa kun isin biraa bahe yoo isin biratti fashale bakka hundatti ni fashala. Hijaaba shan hodhineet Finfinnee Shogolee naamunaaf hijaaba shan asitti tolchisiifne achi geessine. Shaashii malee wanni takka hin jirtu. Katabinaa siimaa kana. Namni yoo an eessan jira biyyin an jiru tun biyya tamii gaheen tiyya maalii yoo wallaale biyyaan nama wajji kufaa beeka. Ulfinni bareedaan amma biyya wal gahe kun isin biraa bahe. Haawwan keessan biraa bahe. Deebitanii wanni kun akka diigame. Dubartiin fakkeenya taatu da'waa keetti. Imaana keessa fakkeenya taatu. Dirre Dhawarraa argamte jechuun Itoophiyaa birootis ni argamti. Dirre Dhawa magaalaa laaftuun siin. Magaalaa nama dhadhabamtee harki qaqal'annaan bakka laaftuun siin. Bakka ijoodha. Kanarra naa jabaadhaa inshaa Allah. Rabbi isin haa gargaaru. Soomanallee haa ta'u yeroo kana keessatti isinii wajji wal arguuf ani hedduun gammadaadha. Yeroo hedduu haalli kun naa mijaa'uu dhabee baayilamuma faa qabdanii nama yaamtan. Namni sagantaa dheertuu qabatu. Isin ammoo torbaan as deemu kana keessa muhaadaraa takka qabannee gizee lama sadii akkas naan jedhan. Torbaan sanii mi katti aanu sadaffallee an duruun qabamee jira. Saniif isin wajji arguu hin dandeenye har'a ammoo baayilamaan malee laaftumatti wajji wal arguuf hedduun gammada. Galatooma Rabbi isin haa tiisu isinillee haa kabaju diinii fi duniyaallee warra kabajame Rabbi isin haa taasisu. Balaa lafa guutte fi yaa'ii fi sharrii lafa guutte tana jalaa Rabbi isin haa baasu. Warra diinsa irratti tiiyfatee, kabajaa isa irratti tiiyfatee, naamusa isa irratti tiiyfatee, duniyaa irratti kabajaan jiraate, guyyaa fuula Rabbillee kabajaan koo Rabbi isin haa taasisu. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum wa rahmatullah. Dhiifama hedduun isin dheeradhe na fakkaata. Salaamu alaikum. Ibrahim maal wani dillu. Irra xiqqoo raawwa. Mee numa fudhadhu baasi. Irra deebinee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Unkaan dasaalaachu baga rabbi isin gammachiise. Wallaahi gaa hin hafne warra itti dalagu rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Sheekhallee gartee umurii barakaa rabbi haa kennuuf. Rabbiin gartee nu keessa nu haa tursiisu. As booda yoo wayna haasawa yoon hin jedhan dubbii balleessuu yoo taate malee. Hayyee hayyee. Dubuma sheekaa irratti yoo dhaabne bareedaa na fakkaate garuu an wanni hin jechuu fedhu magaalaa kana keessatti laallee garraa gareen adda addaa ijaaramtee dhiiraa fi dhalaarraayis filima adda addaa bocola adda addaa warri dalaguu jiran hedduutu jiraa jechuudha. Isaan kana dura dhaabbannee isaanuu kara dhugaa fiduun gahee keenya ta'a jechuudha insha Allahu rabbi jedhu. Magaalaan kun nuti ani gaafa darasummaa barnoota irra jirru naannooma karaa biyya sheekaa kana carcar an naannawa sanittiin guddadhe achittiin baradhe magaalaa Dirree Dhawaa kana qiblatul harariyyiin jedhaniin qiblatul harariyyiin qiblaa harargeedhaa jedhaniin magaalaa seenaa qabdu magaalaa aayanni hijaabaa miila lamaaniin lafarra deemu an akkan itti magaalaa kana dhufe isinii himu rabbiin asitti akka itti na fidee asitti na hambise. Saahiba kiyya tokko jira ka waliin baratu turre amma inni baddeessaa qubatee baddeessaa jira. Yeroo soomanni dhufe karaa namuu ganda deebi'ee kaadha abbaa soomanaa miti. Ganda gallaa jennee kaane haguusan Sheekh Hussein jedhanii yaa Sheekh mee ganda boodatti deebina. Magaalaa Dirre Dhawaadhaa aayata hijaabaa ka quraana tafsiira irra qaraane hojiidhaan kan inni miila lamaaniin lafarra deemuu si garsiisaa nu kaasinaan jee jechuudha. Ganda takka jira ganda Folos Maree jedhanii Baabur Rahmaa ganda Sheekh Amin Ibiroo jedhanii jira singeessaa naan jee soomana. Achirraa baadiyyaarraa dhufnee ganda sheekaa dhufnee qariyaallee nuu godhanii jechuudha. Sheeyni amma irraanfachuun ni mala. Wallaahi guyyaan hijaaba akkasitti argisan imimmaan irraa bu'ee jechuudha. Sababaan magaalaa Dirre irratti hafuu kiyyaa takka kana jechuudha. Balayan kee. Allahu akbar. Kanaaf magaalaan kun magaalaa addunyaadhaaf Itoophiyaa guutuudhaaf fakkii akka taate sheeyni nu himee jira. Asumaan wannin gartee qaceeloo isin gammachiisu sheekha waliin jirra dhibbarraa dhibba waliin jirra sheeynii arraa sila amma nama asii ka'ee borga nama makka jiru beeka amma shaamin jechuun isin nama laawaatti ilaaluu jirtan malee bakka hundatti bakka iyyuu namni ni barbaada ni jaallata ammallee rabbiin jaalala ummataa rabbi eede'uufi rabbiin ni kenneef laakiin sabaattinyuma keenya kana ganda miskiina anuma kana masiira xiqqaa sanitti Sheeynii soommana raamadaanaa guutuu dhufee asii dabarsu jira jechuudha. Allahu akbar. Dubbii sheekaa irraa wanni yeroon yaadadhe imimmaan ija kiyya kana na qabu hedduu akka malee na dhagahamu jiru kanin irraa daawaallee irraa godhu jiru qariyaa baafadheetiin isin bira taa'e soommanaa jee sheeyni. Allahu akbar. Sheeynii dhugumatti aakhiraa filatee jira jechuudha. Aakhiraa filatee jira malee nu kana guutuu galgaluu amma maraqatti nu fursiisuu ni danda'a bar sheeyniin beeytanii miti. Galgaluu akka foon malee hin furrin isin godha jee yoo itti ka'e daqiiqaa 5 sheeka irraa hin fuudhu beeka. Dirijjitii guddaa of danda'ee deemu kanatu har'a dhufee ganda nu bira taa'ee kunoo mana isaa bareedduu haadha ilmaan isaa haadha Ammaar bareedduu san bira taa'ee dhufe jechuu ganda kana. Subhaanallah ilaali. Kunoo kakkanaatiin Rabbi ni qaba. Kakka kiyyaa keetii kana ka manuma keenya jennata nu godhe ka qabiritti irraanfannes numa jira jechuudha. Kanaafuu insha Allah sagantaan bifa kanaan insha Allahu ammas yoo Rabbi jee itti fufa insha Allah. Akka dhimma Islaamaatti akka majlisaatti illee wanni inni dhaamsaa isinii godhuu fedhu qabsoo aqiidaadhaa wareegama ka kaffaluu jirru yoo kanas ni gartan Facebook irratti ummata lafa jalaan baqiyyatul juuntaa baqiyyaan ilmaan Mallas Zeenaawii mudawwaraa fi qubiyyaa kaati ammallee ka abaashiisan nu wareersu jiraa jechuudha. Yeroo kana amma addunyaan duruu hajjii galmeeffamuu eegale Jubuutii fudhadhu, Keeniyaa fudhadhu, Suudaan, bakki Hargeysaa fudhadhu illaa Itoophiyaa. Nu qofa jechuudha. Kanaafis ka gufuu ta'ee ka olii sanii gufuu san Rabbi achirraa haa kaasu. Aamiin jaabo. Gufuu san Rabbi achirraa kaasee isin hundinuu warra kaabaa san ijaan argu Rabbi isin haa godhu. Warra Madiinaa Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam rawdaa Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam mana Aishaatii fi masjida minbara Nabii keenyaa san achi keessa itikaafa ta'u Rabbi isin haa godhu. Warri imma dura gartee ziyaartanillee warri Rabbiin itti isin haa deebisu. Kanaaf warri aqiidaa adda addaa Habaashiis haa taatu, Hawaarijaas haa taatu, firqaaleen dillii as deemuu jiru kun hundi qaawwinni argatee nu seenu jiru karuma keessanii fi kara ijoolleetiin. Hundarra dhiirarra qulfiin diin kanaa yoo dhugaa taate isin kanaa jechuudha. Namuu yooniin mana isaa keessatti ka heerumes ka ganaa heerumuu deemus mustaqbala fuula duraaf kaayoo yoo qabaate diin kanaa fi aqiidaa kana eeguun diin kiyyaafin jiraadha Rabbiin irraa na gaafata jennee diin kana yoo barannee mana jiru keessatti namuu ilmaan isaa tarbiyaa gaarii yoo guddise balaan fedhe seenuu hin dandeessu jechuudha. Isiniif galaami? Kana waan ta'eef amma kunoo leelliseen illeen ni jirti as keessa amma dura illee dubbiseetiin ture. Walleen dalagaa gartee biizii isii godhuu jira. Isiin illee har'a asirratti qaalii akka seentuun barbaadan gurra kiyya irratti. Isii jalattis namni jiru ilaa yoomitti namummaan dhiiraa barbaadama daa'ii dhalaalee jajjabduu ka addunyaa irratti teessanii garsiiftan mubaashara warra dabarsuu danda'u isin kana keessaa argachuu qabnaa bara. Namni addunyaa irraa deema. Ka amma jiru kun namuu amata 100 dhiisa amata 50 booda nutiin jiru kun wallahu alam jireenya Rabbitu beeka. Isin kana keessa daa'iin jajjabduun dhalaaleen jajjabduun namni barreessuu danda'u namni dhaabbatee dhalaaleedhaaf gartee hogganee gorsa kennuu danda'u jiraachuu qaba. Akkam jettan? Guyyuu gaa hoggaa muhaadaraa taate aloo sheek mee nama sheekaa tokko nuu laali gaa eh sheekamin illee argachuu baannu abalullee taatuu kana keessaa Rabbi sina baasu duba. Kanan arguu fedhaa jee sheeyni isin kana keessaa nama daawaa godhu nama dhalaalee dura dhaabbatee gartee sirriitti hadiisaa quraana akka bishaanitti irra qara'u arguun barbaadaa jee. Ni garsiiftan moo kami? Aboo akkuma laafiftanii kam? Isin bar usuula salaasumaa fi arba'iinuma irra baataniituma heerumuudhaami kaayoon keessan. Saniifuu inshaallah anillee irraa baheetiin nin gabaabsaa. Akka walii galaatti waahii sagantaa iidaa laalchisee Yoo Rabbi jedhe yeroo tokko walitti deebina hanga amiirranii waliin karaa Lellisee fi Saartuu faa waliin dhaamsa isin ergineeti akka iidaa sagantaa iidaa akka itti geggeessinus insha Allahu dhaamsa keenya guyyaa isin bira dhufe amiirran walitti dhufnee waliin mariyannee asittis haa ta'u masjidattis haa ta'u bakka walitti dhufnu anatu nu mijeessa insha Allah. Kana waan ta'eef gaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala soomana keenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Faanuma asii gabbaani Rabbiin rahmata barakaa roobas Rabbi nu haa roobu. Wallaahi gaa qaaliidha isiin kun qaqqaaliidha jee barshayni. Dhuguma qaaliidha beek. Laakiin bakka malee deddeemnee rakasha of goonee manatti haadha abbaan illee ba'aa irratti taanee rakkoo adda addaatu jira. Warra kabajaa fi qaalummaa Rabbiin isinii kenne san beekee jabeeffatu Rabbi isin haa godhu. Insha Allahu wa akhiru daawaana anil hamdulillahi rabbil aalamiin. Waan hafe amma waltajjii isinii gad lakkifna. Lelliseen dhuftee egaa waan jettu isiitu jaa nuti egaa nu geggeessitan inshaa Allah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Takbir! Irraanfadhee.